ስፖርት ዳቶ ተከኛው ዱቀመኔ ዲሃነራ ኦዱሃራወልን አን አብዲ ፊቴቲ ሞርሜ በረቶታ ማጋላ አምቦ ሆርደፉን ነሞቲ ሄዱሚናን ገረመነ ሂዳት ጉራማ ጅራቹ ተህማማት ጅራ ዩኒቨርሲቲን አምቦ ስሎልቶ ተፌደራላቲን መርፈሜ ጅራ ጀዱ ገባሳ ደብለታቲፍ ኡስማን ኡኩሜ ጉያ ከለሳ ጀቹን ቢቶቴሳ ሶዶማ በራኩም አለማፍ ቆደ ተርባራ ኤገሌ ሞርሚን ጀባን ማጋላ አምቦ ከሰቲ ግግ ፈማጅራም ማዲ ሞርሚ ከና ጋሬን ኮማንድ ፖስቲ ለብሲ የሮሙ ደማቴር ከቹዳን ሚዳው መተሮሞ ራንጋ ሀጅሩ ዲሴ ሀተተማቲ ኦሮሚያ ከሳ በውቀ ባከንጀዱዳም ከነመለሲ ዶክተር መራራ ጉዲናፊ ኦቦ በቀላ ጋርባ ደበለቴ ሂደምቶኒ ሲያሳ ሀልዱሬቶ ኮማሌ ሀሂከማን ሀተው ማሌ ሞርሚ በረቶታ ፊጅራቶ ተማጋላ አምቦ ዳምሱ ጄቻ ሎልቶኒ ወያኔ ሆምነ ቀበኒቲ ፈየደሙን ሚዳረ ከብሲሳ ጅራን ሞርሚን ኩን መናበሩም ሳሰደር ካላማፋ አምቦ ፊ መናበሩም ሰፊውቸር ጀኔሬሽን ጀደሙ ራዮ ጀልቀቡ ቦደ ጅራቶ ተማጋላቲ ሲርማችሴ ጅራም ጉያ ሀራ ቢቶቴ ሳሶዶሚቶ ኮተሞ ማቲኬ ሰንፊደም ማሌ በረቹን ደንዴተን ጄቹን በረቶኒ በሩም ሰይሳኒ ራኡጉራማ ጅሩም ከነማሌሲ ሞርሚ በረቶታ ከነቲ ደንቃው ሙቭ ጄቻ ማንን በሩምሳ ማርቲ ሎልቶታ ፌደራላቲ ማርፈሜ ኤገማጅራም ከሱመቱ ሞራ ማና በሩምሳ ቆጳይና አምቦ ወይታማ ሁምኖታ ወራናቲ ማርፈሜ ኤገማጅራቱስ ገሩ ዲዳም በራቶታ ዳጌሲፋማ አካጅሮሲ ኦዴፈኖ ኑጋይ ምርከኔ ሴራም ማንን በሩምሳ ኩን ጉዮ ተላማፍ ማርፈሜ ኤገማጅራቹኒሳ ሶዳፊ ሙደማራን ካንከይታውን ሕመሜም ጋፊ ምርጋ በራቶኒ ኦሮሞ ጋፈታ ጅራን ኦግሩፍ ታታፈቹን ሞቱማ ወያኔ ሐራዋ ካንታኒስ በከማዳም ከንማን ወልቀበቴ ለብሲን የሮ ሙደማ ጅዮተ ጃፍ ለብሰሜ ቱሬ ኤርጋ ጡሙረሜ ቦዳ አማስ ደበለታን ጅዮተ አፉሪቲ አቺ ደበርፈቹን ይሳ ሶዳ ጀባ ቀባቹ ከነራ በሩ እንዳንድ አሜራም ሙርሚ ጉያ ከሌሳ ቱሬኒሲ ዳደኖ ሌንሴነ ቀቤሳ ደጌሲፈማ ኦለኒሩም አከ ፈኬኛቲ ዶርሲምኒፊ ባይኒ ሜሻ ወራና ጋፊ ምርጋራ ዱበትኑ እንዴቢሱ ሂዳምቶኒ ሲያሳ ሆንዲሳኒ ሀተተመቲ ገዲለኪፈሙ ቀቡም ዱጉጋን ሰኝ ኡመቶሮሞ ረቲ ግጌ ፈማጅሩስ ዳባቹ አካቀቡፊ ከኔን አጄቻ ራወተን ሴረቲ ዲያቹ ቀቡ ከንጀዱ ቱሬም ከነራ ካንቀየ በረቶኒ ሄዱን ቀበመኒ ሂደመኒ ጅሩም ከምብራ አሞ በረቶኒ ከሞ ቢልቢላ ቀበተኒ መና በሩምሳ አካንሴኔ ፖሊሶተ ፌዴራላቲን ኡጉራማ ጅራን ከኔን ቢልቢላ ህርከቲ ቀበተኒ አርገመን አሞ ቀርሺ ዲበቶኮ አካ አደበመኒስ ኢቲ ሙርታዬ ጅራም ተኡዝገሩ በረቶኒ ሞርሜሳኒ ራዱ በትዴበ አንጅራን ኤብላ በራኩማ ለማ ኩብዳ ፎርደር ቤሲ ሞርሚ መጋላ አምቦራ ጀልቀቤን ሎልቶታ ፌዴራላቲን ሞኒ ቶርባታሚ ሰደት አጄፈሙን ያደተማም ሞርሚን ኩኒቲ ፉፉን ወለኬሳ ባቲ ሰዳሳ በራኩማ ለማ ኩደ ሸኒቲሲ ቢፋ ሃራን መጋላ ግንጪ ኬሳ ጀልቀቤ ቱሬም ሀጋ አማቲ ሞርሚ ግጌፈማ ጅሩን ተርካን ፊሌ ሎልቶኒ ወያኔ ፉደተኒን ነሞኒ ነጋ ኩመ ሰዲ ኦል አጄፈሙንስ ዋንደገተሙ ሚቲም ሞቱማን ወያኔ አጄቻ ብሮ ግጌሱፍ ጄቻ ለብሲ የሮ ሙደማ ጅዮተ ጃሃብ ላብሰቴ ቱሬም አኩመ ጉያን ኦሌ ቡሉን ጂኦኒ ጃ ጡሙረሜ ጅራም ሞርሚን ስንዳበኔም ደበለታን ላብሲ የሮ ሙደማ ጆተ አፉሪፍ ዴሬፋቹን ሞቱሚቻ አማስ አጄቻ ኡመት ነጋ ረትራዋቹ ፋከተስ ቤከማዳም ወሎ አና ባቴ ገንደ ጉሬ ጀደምቱ ዳንጋ ጉባት ወልደብዴ ኦሮሞታፊ ኡመት አፋር ግዱቲ ኡመመን ልቡነ ሞታ ደርቡቱ ሂማማቴ ጅራ ጅራቶተ ኦኤምኤን ባቴ ራዱብሲ አከጀረኒቲ ቶርቤቶኮ ኬሰቲ ነመሸንቱኑራ አጄፈሜ ቶርባሞ መዳኒ ሩጀድ ጅራታን አና ባቴ ገንደ ጉሬ ጀደምቱ ከነኬሰ ጅራታን አከጀረኒቲ ዱቢን ሰቦተ ከነላማን ገረ ወልደብዴ ትጌስ ዱቢ ለፈቆናቲ ጀዱ ለፈከነ የሮ ኤራዳፍ ኡመተ ኦሮሞ ኢረቆተታ ቱሬ ቦድ ኢሳን አፋር ለፍቲኩን ዳንጋ አፋር ኬሰ ኦላ ጀደኒ ኦሮሞራ አሪያቱ ከነራን ከንከይ ወልደብዴ ኬሰ ሴኔ ጀድ ጅራታን ባቴኩን አከሳን ጀደኒቲ ቶርቤቶኮ ኬሰቲ ቆፋ ኦሮሞ ተራ ነሞትሸን አጄፈመኒሩ ከኔን ቶርበታነሞ መዳኒሩ ዱሩ አላፍቲ ለፈ ኦሮሞ ቱሬ ቦዳ ኦሮሞን ዲኤንኤ ቲቲ ሃላ ሹንኩርቲ ሲ ነሻ ዳኒ ሱካር ድንች ምናምን ዳዳ ክዳቡ ጀመረ ጋልቀዴ ገና አፋሪቱ አቺ ከኖማሎ ለካቴ ደቺ አቺ በቀቴ ዲሩ አማ ኦሮሞ ምንበካ በፈጥፋት አማ ሰኒፉ ኦሮሞ ሻንቱ ወይቹ ነማሻን አፋር ራ እርግጥ ዲጋሳ ዋንቀቡ አንፋ ኦሮሞ ማለት ካን ኦሮሞ ነማ ሜቀዱ ሻን ነሞተ ሲምቤተኒ ነሞቲ ዱአንኩን ማዳን ይዲየ ከነ ነምኒ መዳይ ጅራ ነምኒ መዳይ ጅራ አገምተው ቶርጣቶው
Akka namni kun jedhanitti lafa har'a madda wal dhabdee ta'e kanarratti yeroo dheeraaf uummati Oromoof uummati Affaar walitti bu'aa akka turedha. Gidduutti garuu maanguddoota biyyaan araarri bu'ee wal waraanuunis dhaabbatee ture jedhu. Haa ta'uti lafa madda wal dhabdee ta'e sana gubbaa eenyuyyuu qotachaa waan hin jirreef Oromoon lafa sana deebi'ee irra qotachuu yoo jalqabu ammas isaan Affaar hidhannoo guutuun dhufanii Oromootarraa ari'atanii jedhu. Oromooti ammaan kana walitti dhufne wal ijaarree ofirraa ittisuudhaaf qophaa'utti jirra malee qophii tokkollee hin qabnu turree jedhu namni kun. Amma garuu gaalas taatu gurgurree kan ittiin ofirraa deebifnu bitachuun dirqama nutti taatee jirtii jedhan. Wal waraansisu soomana bara dheengaddaa fi jiraa ta'e. Haga ammaatti deemaa jira. Haga ammaatti walakkaa kanatti akka araaramaa fakkeessanii qisee ture isaan maal nutu akka araaramaa fakkeessee siyeenee ture malee isaan taasaniiranii akka gaabileetiin ni miidhaa jiru. Inni har'aa kun maalirraa madde maddi isaa maal inni har'aa kun? Inni har'aa kun dachumsan lafumsan lafa sanirraa shunkurtii fi minaaminoo san irraa dhaabsisanii jennaan lafa bakka biraatiin bakka qonna midhaan itti qotaa jirru bakka sanirraan ta'ee saniin ta'ee immoo sanimmoo gadhiisa akka sasaniitti jedhanii sanumaan ta'e. Har'a namni rukutame namni miidhame jira? Har'a waan rukutamne har'a waanutti dhufne ol malee kaleessa yeengaddaa namni dheera kaleessa waliin dheera. Har'a garuu warra kuwaa walitti hin dhoofne walumaatti akkuma qophaa'in jira. Baqateera Oromoon sabbataaddee uummata Oromoo goota akkaan baqateera. Wal gaarreeffatanii jiru jechuudha. Wal gaarreeffatanii jiru. Oromoon nama qonnaa jarri waljijjii kun immoo warra qonnaan bu'u jechuudha. Qonna daagaa dhaabsisee baqatee tasaaddee bahuuf deema jechuudha hunduma. Gamniin keenya waan qabnu akkaataa itti godhannuunis dhugasaa waan beekne warri jimmaa harki lamaa waan qabu meeshaadha. Warri qabne sun amma jiru warri gaala tokko tokko qabus warri gaala qatoo tokko tokko qabus wali buusee akka dhiisuu rasaa sun malee akka bitatu mala dhaatu jira. Kun gaabaagaa bitamte shiitti qotamu turte shiitti kasabamu turte dhaabate. Uummati keenya wal ijaaruu qaba. Kana ta'uudhaa baannaan hoggayyuu dhaanamuudhaa kan jedhan jiraataan baatee kun poolisooti Oromiyaas ta'e kan federaalaa wal dhabdee saboota kana lamaan gidduu jiru akka gaariitti beekuu jedhani garuu beekaa callisu. Maaliif jennaan wal dhabdeen sabootaa isaaniif umurii dabala waan ta'eefi jedhan. Ayyaana kabaja hundeeffama OPDO waggaa 27ffaan kan wal qabate magaalaa Dambidolloo keessatti dargaggooti hedduun hidhamuun himame. Mormiin itti fufuu mala sodaa jedhurraan kan keessa magaalattiin humnoota waraanaatiin marfamtee jirti jedhu jiraattonni Usmaan Hukumee gabaasa qaba. Jiraatan magaalaa Dambidolloo akka jedhanitti torbaan kana keessa ture qaama beekamneen halkan walakkeessa magaalattii keessatti dhukaafni rasaasaa dhageessifamaa ture. Qaamni biraa kana raawwattu akka hin jirre himanii garuu gochaan kun poolisoota magaalattii akka ta'an shakkii qaban ibsaniiru. Sababnis dhuma baatii bitooteessaa kana magaalaa isaanii keessatti hundeeffamni OPDO waggaa 27ffaan kabajamuuf akka jiru himan. Haa ta'uti kabaja ayyaana jedhamee kanarratti mormiin isaan mudatu waan maluuf dursanii poolisoonni kun hookara uuman. Haaluma kanaan dargaggoota hedduu magaalaa fi baadiyyaalee adda addaa irraa qabanii hidhuu nutti himan. Guyyaarraa jechuun gaafa 22 guyyaarraa OPDO magaalaa Dambidolloo keessatti ayyaana waggaa 27ffaa isheen kabajaa jirti jechuudha. Haa ta'uti garuu OPDO uummata kanaaf dhaabbannee jirra yeroo otoo jedhanii jiranii dargaggoonni baay'een magaalaa Dambidolloo keessaa qabamanii. Sababaan dargaggoonni kun ittiin hidhamaa jiraniif qaama hin beekamneen sagaleen dhukaasa magaalattii keessatti dhagahamuun kan wal qabate malee yakki isaan uuman akka hin jirrellee dubbatan. Sababiin isaa dargaggoonni kun gaafa guyyaa 19 jechuudha torbee madarbe keessa magaalaa Dambidolloo keessatti harka naannoo isaatti lamatti rasaasa gurguddaan dhaqamaa ture magaalattii keessatti. Haa ta'u malee ganama isaa naannoo magaalaa Dambidolloo keessaa naannoo duwwaa shan bakka jedhamtutti kan rasaasi kun sagaleen dhukaasa dhaqamaa ture. Ganama isaa humnoonni waraanaaf poolisiin kora bittinneessaa dabalate hawaasa naannichaa guyyaa guutuu jechuudha kakkachisaatti kan isaan turan rasaasa sana baasuudhaaf uummata sana baay'ee rakkisaa turan amma isaatii naannoo isaatti saddeessa jechuudha guyyaa aduu keessatti dirree reestoriitti qaban. Qaama kamtu magaalattii keessatti dhukaasaa ture gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan ammaaf wanti beekame hin jiru. Mootummaan wayyaanee akkuma baratee ofii isaatii dhukaasuun dargaggoota kana hidhaa jiraachuu shakkii qaban ibsanii jiran. Qaamni magaalaa keessatti rasaasa kana dhukaasaa ture hin beekamne ammaati garuu deeffannoon jiru. Poolisoonni kana godhee dargaggoota kana ittiin qabachuuf jecha dargaggoota kana ittiin qabanii miidhaa kan geessisu jecha poolisoonni
kana raawwataniiru waan ta'eef sodeessan jira jechuudha. Akka namni kun jedhanitti wayita ammaa kanaas akka ta'amiinsi uummata nagaarratti gaggeeffamaa jiraam. Kana malees guutumatti magaalattiin humnoota waraanaatiin marfamtee eeggamaa jirti. Kanarraa ka'uun namoonni olii gadi socho'uudhaaf rakkataaru jedhan. Dabalataan ammoo namoonni magaalaa keessaa funaanamanii mana hidhaatti guuramaa jiran. Amma dargaggoonni baay'inaan magaalaa keessaa qabamaa argamanii jiran. Kana malees baadiyyaallee har'a naannoo ganama keessaas kaleessas baadiyyaa keessaas magaalaa keessaas namoonni baay'ina isaanii himuu hin dandeenye jechuudha. Heddumminaan qabamanii konkolaataadhaan gara waajjiratti walitti guuramaa jiru. Mormiilee kana duraa magaalaa Dambidooloo keessatti gaggeeffamee ture lubbuun lammiilee hedduutti wareegamuun ni yaadatama. Isaan keessaa dargaggoo Hayiluu Efreem gara jabeeyyii loltoota agaaziitiin ajjeefamuun reeffa isaa irraa akka teettu haati isaa aaddee Taaddaluu Tamaam dirqisiifamuunis waan dagatamu miti. Kana malees namoonni baay'een manneen hidhaatti ugguramanii turan murtii tokko malee haga ammaatti mana hidhaa keessatti rakkataa jiraachuu namni kun himan. Namoonni yeroo sana qabaman jechuudha. Mangaa irratti mana hidhaa keessatti dabalaa guddaatu irra jira. Inni kunis sana walqabatee naannoo halkanii waan ta'eef kan dhufe dargaggoota kana qabanii waajjira poolisiitti eegalchuudhaan irraa magaalaan kun jechuudha. Magaalaan Dambidooloo humna waraanaatiin magaalaa keessa naanna'aa turanii uummanni sodaa guddaa keessa oole. Garuu isaan ayyaana isaanii kabajachaa oole jechuudha. Sirbaa oolan dhiigaa ijoollee Oromoo dhaabbatanii sirbaa oolan. Dargaggootti magaalaa Awwadaay mana hidhaa xoollaa turanii hiikaman mootummaan carraa hojii nuu banuuf waadaa nuu seene hojiirra oolchuu didee jechuudhaan hoogganoota aanaa sanaa waliin walitti bu'uun himame. Usmaan Hukumee gabaasa qaba. Magaalaa Awwadaayitti mormiilee kana dura gaggeeffameen dargaggoonni hedduun loltoota agaaziitiin ajjeefamaniiru. Kanneen lakkoofsaan baay'ee ta'anis hidhamanii turan. Ammas kanneen manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa jiranis lakkoofsaan xiqqaamiti. Dargaggoonni kana dura mooraa leenjii waraana Xoollaayitti hidhamanii erga dararamanii booda hidhaarraa gadi lakkifaman jahatamanii ga'u. Erga hidhaa bayanii ammoo gareedhaan gurmaahanii hojii akka hojjetan karoorri dhiyaateefi ture. Haa ta'u malee qondaaloonni OPDO magaalaa Awwadaay dargaggoota kana adda qooduudhaan haga tokkoof carraa hojii isiniif uumnaa jechuun waadaa seenaniifi turan. Kanneen hafaniin ammoo isin hojii siyaasaa dhaaba biroo geggeessaartu jechuun moggeessaa jiran. Kanarraa ka'uun dargaggoota Xoollaa irraa deebi'anii fi qondaalota mootummaa tapha kana taphatan jidduutti wal dhibdeen uumamee jira. Hojjettoonni mootummaa lama reebamanii miidhamuu kan nuuf himan jiraata magaalaa Awwadaay. Hojiitti dhaban ijoollee kana isin hundinuu nama Xoollaa irraa dhufe miti nama biraa isin keessa jira. Nama dhibee meeshaan malee namni kun raafu qabdanii daanii bakka ijoollee irraa bakka lamatti edda fuudhan. Dargaggoonni nuti addaan hin baanu bakkuma takkaa yoo harkanne waliin harkanna malee yoo dhammeessu waliin dhanna malee addaan baanu jaan. Haala kanarratti walibbiinsi dhufe walibbiinsa kana keessatti illee namni lama dargaggoonni hojjettoota nama lama bulchinsa. Akka namni kun jedhanitti mootummaan wayyaanee lammiilee biyyattiif yaadee carraa hojii dhabdootaaf uuma jechuun isaa dhugaa kan taane himanii ammas mormiin biraa geggeeffamuu mala sodaa jedhuun dargaggoota kana tasgabbeessaa jira. Olola mootummaan itti fayyadamaa jiru dargaggoonni Oromoo dursanii hubachuu erga himanii booda dargaggoonnis carraan isaan qaban waan hin jirreef gara mormiitti imaluuf dirqamaaru jedhan. Isaan oofan hojii isinii goona jechuun sobra ta'uu barraan qaama biraatti isin keessa jira. Isin warra duraan siyaasa oofan jechuudhaan ijoollee dargaggoota doorsisu turan jechuudha. Dargaggoonnis bakka miti hojiillee dhabnu bakka miti falmaa keenya gadi hin dhiifnu yoo hojii dhabne falmachuun dhabnu jaanii fi dhaabanne oraan addaan gala jechuudha. Godina addaa naannoo Finfinnee aanaa wal maraatti dargaggoonni Oromoo hedduun murtii tokko malee mana hidhaa keessatti dararaa argaa akka jirantu himame. Ammas Usmaan gabaasa qaba. Baatii jaha dura ture namoonni hedduun godina addaa naannoo Finfinnee aanaa wal maraarraa qabamanii hidhamanii turan. Haa ta'u malee murtii tokko malee hagammaatti mana hidhaa keessatti rakkataa jiraachuun himame. Jiraataan aanaa wal maraa tokko OMN fi akka himanitti namoonni hidhaman kun yakki isaan ittiin himatamanii hidhaman tokkos hin jiru. Garuu akka sababaatti kan isaan ittiin hidhaman sirba warraaqsaa sirbitan jechuun qofaadha jedhan. Amma teessee fulbaana irraa jalqabanii gaafa tokko sirba sirbitan jedhaniituma iddoo tokkotti qabamanii achirraan ammaatti mana qaamiiwwan mi'a haaromsaa sanirree fudhanne manuma hidhaa mana aanaa wal maraa keessatti dararamaa jiru murtii tokko malee murtiinis itti laattanne ammaatti mana murtiitti hin dhiyaanne. Akka isaan jedhanitti namoonni qabamanii murtii tokko malee baatilee jaha oliif dararamaa jiran kun
baayyinaan 17 ta'uu himanii erga sanirraa jalqabee maatiin isaaniittis rakkoof saaxilamaniiru. Nama 17 dha. Namni lama gabaa kamisaadha. Namni 15 immoo ganda qarsaa keessa. Dargaggoota namoota maatiis qaban jiru. As keessaa namni maatii bushan jiru. Dhamanaa qabaatanii jechaadha. Dargaggoota nama gaheessota jechaadha. Namni kun akka dubbatanitti namoota kanneen jalqaba kan hidhee loltoota agaaziitiin. Bakki isaanittidhaan ammoo achuma aanaa walmaraa waajjira buufata poolisii magaalattiitiin. Ajaja loltoota agaazii malee qaamni isaan gadi lakkisuun jiru. Poolisoonni Oromiyaa ammoo akka wardiyyaatti karra mana hidhaa eeguun alatti homaa gochuu hin dandeenye jedhan. Amma namoonni kun baay'ee rakkataa jiru jedhanii hundumtuu quba isaanii qabu jedhanii aanuma walmaraa kana keessatti baay'ee kan isaan dhiibbanne dhagaa jira. Asumatti poolisootuma amichaatii fi wantoota itti taphataa qaamni isaan beeku tokko illee hin jiru jedhanii sababni isaanii garuu sababa sirba duwwaatiin isaan itti qabamanii jee kan hunda yookiin ol dabarfamanii garuma leenjii qalbii haroon Namoonni kunniin irra jireessaan gandoota qarsaa fi gabaa kamisaa jedhamurraa qabamanii kan hidhaman ta'ullee nutti himan. Erga isaan hidhamanii booda oomishni isaanii walitti qabamuu dhabuun mancaafamee ture. Kanarraa ka'uun maatiin isaanii irkoo-maleeyyii ta'uudhaan rakkataa jiran. Yeroo sallaala makararree makaratiin makara isaanii lafarratti hambisanii achirratti immoo inni irratti jechuudha. Baay'ee warri makara isaanii nama makaruu firree dhabanii achi keessatti rakkatanii minaan isaanii badee jira jedhama. Warri immoo maatiis qabaatanii maatii isaanii hojjetanii maatii isaanii jiraachisanii amma maatii isaanii rakkoo keessa jiranii achuma keessa jiru jedhama. Mootummaan wayyaanee sababa hin jirre uumee ji'oota kana maraaf namoota kana mana hidhaatti uguree mirga namoomaa sarbaa jira. Kun ammoo badii tokko maleedha jedhan. Wanti tokko sochii yeroo gara darbe ture keessatti mormiidhuma jiru wal qabsiisanii fi isaan asitti rakkisaa jiran natti fakkaata. Akka kooti malee isaan nama kallattii akka ittiin hojjetan yookiin yeroo hidhataarraa hiikkatan qabamanii miti sirbuma san sirbitanii warrumaarra sirba sirbitan kanatu yeroo sanis waan akkasii gochaa ture jedhan. Mootummaan wayyaanee labsii yeroo muddamaa dheeressuun sadarkaa qabsoon Oromoo irra ga'e mul'isaa jedhu dura ta'an waldaa qorannoo Oromoo Piroofeesar Isqeel Gabbisaa kan kana jedhan har'a hiriira mormii hawaasni Oromoo Noorweey fi naannoo ishee jiraatan fuullee mana marii biyyattii duratti geggeessaa jiran irratti haasaa dhageessisaniin. Lattuu Buushan Osloo irraa gabaasa qaba. Hiriirri mormii jalbultii kora waldaa qorannoo Oromoo Oosaa sababeeffachuun guyyaa har'aa bitootessa 31 bara 2017 magaalaa Osloo fuullee paarlaamaa Noorweey duratti geggeeffameera. Durataan ijaarsa hawaasa Oromoo Osloo obbo Gaaddisaa Muummichaa kaayyoo hiriira kana akka ibsanitti tokkoffaa hidhamtooti siyaasaa Oromoo badii tokko malee biyya Itoophiyaa keessatti hidhaa keessatti dararamaa jiran akka gadi lakkifaman gaafachuudha jedhu. Obbo Gaaddisaan akka ibsanitti hidhamtooti siyaasaa kan akka Dr. Mararaa Guddinaafaa, Baqqalaa Garbaafaa dabalatee hidhamtooti siyaasaa akka gadi lakkifaman gaafachuudha jedhaniiru. Kaayyoon hiriira mormii kanaa inni lammaffaan weerara poolisiin humna addaa wayyaanee daangaa Oromiyaa irratti geggeessaa jiruu balaaleffachuudha jedhaniiru. Karaa biraatiin pirezidaantiin waldaa qorannoo Oromoo Piroofeesar Isqeel Gabbisaa hiriira kanarratti argamuun dhaamsa dabarsaniiru. Mootummaa wayyaanee labsii yeroo atattamaa kanaa dheeressuun isaa guddina sadarkaa qabsoo Oromoo irra ga'ee kan agarsiisudha jechuun hirmaattota hiriira mormii kanarratti argamaniif ibsaniiru. Piroofeesar Isqeel itti dabaluudhaan bilisummaa harkarra nu geesse kanaa harkatti galfachuuf uummanni Oromoo biyya keessaaf alaa tokkummaan socho'uun barbaachisaa akka ta'e hirmaattota hiriira kanaaf dhaamsa dabarsaniiru. Obbo Garasuu Tufaas hiriira kanarratti haasaa taasisaniin biyya Itoophiyaa keessatti kan hidhamee jiru geggeessitoota siyaasaa qofa miti. Uummanni biyyattii hundi hidhaa keessa jiru jechuun yaada isaanii hirmaattotaaf ibsaniiru. Hirmaattonni hiriira kanaas dhaadannoolee kan akka hidhamtoonni siyaasaa hundi haa hiikaman, dheereffamuu labsi yeroo muddamaan mootummaa Itoophiyaa ni balaaleffannaa kan jedhu dhageessisaa turan. Akkasumas hirmaattonni hiriirichaa paampileetii tokko tokko namootaaf raabsuun
suuraalee hidhamtoota siyaasaa kan Dr. Mararaa Guddinaafaa, Obbo Baqqalaa Garbaafaa qabachuun dhaadannoo dhageessisaa Oslo Central Station irraa haga paarlaamaa Norweetti deemuun hiriira guyyaa har'aa bifa ho'aan adeemsisaniiru. Dhumarrattis hirmaattoota hiriirichaa yaadanuuf kennaniin uummata keenyaaf sagalee ta'uuf gama hundaan qabsoo kana akka deeggaran waadaa galaniiru. Gabaasa OMN'tiif qindaa'eef Lattuu Bushan, Norway, Oslo irraa. Stop supporting financially the dictator, the killer, the terrorist, the terrorism. Kuwait keessatti dubartiin hojjettuun ishee gamoo dabrii 7ffaarraa yoo kuftu viidiyoodhaan waraabdee marsaa intarneetii gubbaatti gadi dhiifte aangaa'otaan qoratamaa jiraachuun ishee BBC'n gabaase. Akka gabaasa BBC'tti hojjettuun gamoo dabrii 7ffaa sanarraa kufte lammii Itoophiyaati. Harka koo na qaba maaloo jettee yoo sagalee ol fudhattee iyyitu viidiyoo sanarraa dhaga'amaa jedha gabaasaan BBC yoo viidiyoo sekondii 12 dheeratu sana ibsu. Booda waan qabattee jirtu sana qabuu dadhabdee harki ishee mucucaata battala bantii manaa ittaanee jiru irratti kufte. BBC'n akka jedhutti hojjettuun lammii Itoophiyaa kun lubbuun oolteetti haa ta'uuti harki ishee cabee hospitaala keessatti wal'aansa argachaa jirti jedhee jira. Namni shamarreen kun yoo kuftu dhaabbattee waraabaa turte namoota ishee hojjechiisudha akka gabaasaan kun jedhutti. Biyya Kuweetitti dhaabbati mirga namoomaaf falmu tokko akka jedhutti hojjettuun kun otoo dubartiin sun kaameeraa ittiin waraabaa jirtu lafa keessee gargaarsaaf harka ishee diriirsiteetti ta'e hin miidhamtu ture jedhee jira. Nama balaa gubbaa jiru tokko oolchuun otoo danda'amu callisanii hanga namni sun miidhamutti ilaaluun hidhaa hanga baatii sadiitti namatti murteessisiisaa jedha dhaabbatichi. Abukaattoon biyyattii Faayizaa Alsaabaa jedhaman tokko ammoo akka gaazexaa The Kuwait Times jedhuuf ibsanitti hojjechiistuu sana seera duratti dhiyeessanii yakkaan himachuuf qophiitti jiru. Gaazexaan sun akka jedhutti tarii hojjettuun sun sababaa isheen karaa foddaa baatee of darbachuuf turte yaalii of ajjeesu ta'uu malaa jedha. Mudannoon kun kan raawwate aanaalee Kuwait keessaa qe'ee Saabaa Alsaalem jedhamu keessatti. Viidiyoon mudannoo san agarsiisus viidiyoo sekondii 12 qofa ture. Hojjettuun sun otoo harka tokkoon sibiila foddaa qabattee rarraatu agarsiisa. Booda sagalee nama viidiyoo sana waraabuu maraatuu wayii kottuu deebii sagalee jedhutu seenaa jedha BBC'n. Ittaanee hojjettuun sun otoo mana walitti ijaajjee jiru gubbaatti hin kufiniin dura dubartii ishee qacartee hojjechiistu sanaan maaloo na oolchi dhaabbattee nan ilaaliniitii jettee yoo kadhattu dhaga'ama. Sagalee ishee ol fudhattee gargaarsaaf iyyaa turtee jedha BBC'n. Viidiyoon kamisa kaleessaa jechuunis bitootessa 30/2017 madda oduu alaambaa jedhuun marsaa intarneetii irratti gadhiifame ammoo isaan hojjetoota balaa abiddaa fi namoota yeroo muddamaatti nama gargaaruudhaaf leenji'an kortuu dhaabanii yoo hojjettuu sana bantii manaa gubbaadhaa gadi buusan agarsiisa ture. Itti dabaluunis hojjechiistuun sun sababaa isheen viidiyoodhaan dhaabbattee waraabaa turteef booda situ karaa foddaa darbatte jedhamee akka ajjeechaan hin himatamneef ragaa akka isheedha ta'uuf waraabuu ishee gabaasee jira gaazexaan alaambaa jedhu sun. BBC'n akka jedhutti haala jiru hunda qorataa jirra jedhanii jiru aangaa'otii jedha. Nagaan daawwattoota keenyaa oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma gama kootiin nagaatti.